Ashamaa harka fuunee akkam jirtanii hordoftoonni seenaa hundi keessaniyyuu nageenyi koo iddoo isin jirtan hundatti isin haa qaqqabu isiniin jechaatii hadhamootiyyuu viidiyoo biraatiin isin deebi'een jira. Viidiyoo irraallee tuttureen jira jechuudha. Sammuun xiqqoo ishii gurraanis waan gurratti dhagahu hin tolle, ijaanis waan ijatti arguuf hin tolletu tatta'aa jira waan ta'eef aansanii nus baay'ees waan inni jedhu waan nu gaafachiisu hin qabu. Warra badaa hojjeteef ammootiyyuu tuqunu Dr. Abiy Ahmed gadda keessa jira hin bu'asii akkuma isin argitan jechuudha. Isaaf jecha garuu Oromoon hundiyyuu quuqamaaf hin gaddaaf isaaf jecha jechuudha. Kan gara gaanii jarri ofuma walitti kaatee wal fixxi sun Oromoon keenya yeroo guyyaa takkatti 700 du'u san harka santu harka san deebiseef waan ta'eef kan jara ofuma walitti kaase jechuudha. Kasanii asumaan bira taara keenya Oromoon warroota sooshaal miidiyaa feesbuuk irratti maal irratti ol baasetu yookaan mootiyyuu suuraa Dr. Abiy ol garagalchanii garagalchaa oolanii suni waan futoo dhabdee rakkataa muka miti qabata jedhu miti akka ta'an dhabanni bar mala dhaba waan ta'eef akkas gochaa oolan. Sanii jecha isin bootaa hin kenninaaf waan tokkoofiyyuu bootaa hin kennin. Dr. Abiy Ahmed illee yoo kan ta'u ta'e yoo waaqarraa hin dhufin namni isa homaa hin gootu. Ammallee kan asiin gahe waaqayyo tokkicha rabbi tokkicha waan ta'eef amman booda isa namni homaa gochuu hin danda'u. Kanaafiyyuu warroota akkasumaan feesbuuk irratti waan arga ol galabbatee gadi galabbataa oolu sanii fi isin bootaan hin kenninaaf jechuun barbaadeetanii isatti aansee garuu wanni har'aan fide tokkoffaa jechuudha. Tanaan durallee waan akkana kana baay'een isinitti himee jira. Warroonni galatoomii erga gaarii dhaggeessanii fudhatanis jiru. Warroon namoota koomentii mantaan hin taane barreessitanillee hin jirtu jechuudha. Koomentii gaarii barreessitanii badaa barreessitanii anaaf tokkuma jechuu barbaadeeti. Kan gaarii barreessa ookee galatooma ulfaadhaan isin jira. Kan waan isinitti fakkaate barreessitaniifillee homaa rakkoon qabu yaada isinitti fakkaate kennachuu hin dandeessanii jechuu barbaadeetanani. Isatti aansuudhaan waan nanadhana fide shamarran keenya maal gowwaa taatanii jedhe malee ani isin gowwuu maayi qooyi han biyya ormaa teessanii dhiiraaf birrii ergitanii sanbooda sababa xiqqoo ishiitiin kan wallaltanii lubbuu keessan balleessitanii isin maalidha inni ani dhugaan baay'een itti gaddasi jechuun tanaan durallee waan akkana darbee jira. Lakki waan akkana hin godhinaa akkas hin godhinaa birrii dhiiraaf hin erginaa jedhamee isin himamee jira. Ammas garuu wanta akkasii suni dhaabbatee hin jiru jechuu barbaadeeti. Hoo waan gootan dhabdanii birriin isinitti baay'atee bakka godhatan dhabdan boraafattanii raftanii haga dhiiraaf ergitanii booda lubbuu keessan balleessitanii dhugaa rabbii. Mootiyyuu rakkataa ittiin gargaartatu hin jirre. Han feesbuuk irratti guyyaa takka wal barattanii kaastanii ifaajee keessan han biyya arabaatitti gubattanii qorra dandeessanii ho'a dandeessanii jecha arabaa dandeessanii iyya isaanii dandeessanii hojii isaanii dandeessanii han dhiiratti ergitanii booda inni bilookii takkaan ofirraa si ari'u maalumaaf itti ergitan jedhe malee birrii ergituuf malee sin fuudhu ammaatu gadalii haaseenu kaa han birrii keessarraa nyaatuuf maalidhaan irra akkana annu guban isin jedha baay'ee natti dhagahame. Innis sababa na fideef qaba as keessatti jechuudha. Beerut keessatti ijoolleen Beerut keessa jirtanii hin beekta waan ta'aniif mucayyoo sanii ani mucattii hin beeku. Maqaan ishii Diibooraa jedhama jedhaniiyyuu biyya ishiis hin beeku jechuudha. Itoophiyaa keessatti mucaa dhiiratii irratti aan feesbuukidhaan guyyaa tokko kan wal baratan birrii irratti ergaa turte. Birrii irratti ergaa turteet booda mootiyyuu ergaa turteeti booda walitti bu'insi lamaan isaan jidduutti uumame bilookii ofirraa godheen talatti erga birrii ishii irraa nyaate erga ifaajee ishii irraa nyaate. Erga dhiiga ishii irraa dhugetti bilook ofirraa godhamu jetti. Bilook yeroo miyyattii ofirraa godhu intalli gara gartuu dhabde. Gara seentu dhabde. Hojjettee ifaajee biyya arabaatitti urmii ofirraa fitte warratti ergattee warri ishii ittiin fayyadamne ishiin baankii kaawwattee yeroo gala ittiin fayyadama jettee kana hin yaanne
duriyyee gandaatiif ergiteet garatti garagaltu laaltee erga inni piloogii ofirraa godhetti kilooreksii jedhama. Kilooreksii namni hin beekne hin jiru. Isa dhuyte intalattiin jechuudha. Kilooreksii isa nu kunoo shintibeetidhaan meeshaa xuraa'ee fa'aan dhiqnu san kilooreksii namni wallaalee hin jiru. Isa dhuyte jechuudha. Mantalattiin erga mana yaalaatti seentee haddi guyyaa sadaffaa isheetii intalli dubbattee hin dandeessu, waa takka jettee hin dandeessu, hin duute jedhanii duuteedhaan irraa hin baane, hin jiraatte jedhanii jiraatte jedhanii tasfaa godhatanii hin jiranii. Maalumaaf akkana ta'aa shamarran biyya keenyaa kun? Rabbi dhugaan baay'ee na gaddisiisa. Maal isin biyya keessanii baatan boru hoogaa maatiin kee harka laafessa yoo ta'e isaafin wayii jijjiire jettee tan baate. Yookaan immoo iyyuu daa'ima qabaattee daa'ima sana rakkattee rakkina irraa hambaate daa'ima sana ittiin guddifachuuf anasitti dargaggeessa gandaa waan isaa biyya isaa hin beekne jedhana feesbuukidhaan wal barattanii hambirri isinirraa nyaatee bilookii takkaan isin ofirraa isin aru akkamitti birriitti argitan hin jedhe malee. Ana malee irra deebi'ee hanan isinitti himu. Warroonni afaan kiyya dhageessan ijoolleen Oromoo hundi keessanuu warri afaan nama haasa'aa jiru kana dhageessan loqonni kiyya isiniif gargar haa ta'u malee kanan haasa'aa jiru afaan Oromooti. Birrii keessan dhiiratti hin ergina. Ifaajee keessan dhiiratti hin ergina. Mataa maa obboleessa keentaan birrii dhiiratti hin erginu. Waan gootoo dhabde birriin oositti baay'ate birriin naattis hin baay'atu akkamitti baay'ata? Biyya harabaa keessatti birriin namatti baay'atu hin jira. Warra keetiin gargaarshi yoo galda itti fayyadame. Haan inni birrii keessarraa nyaatee bilookii takkaan ofirraa si arwatu booda lubbuu ofii dhabdu maaliif hin jedhe malee. Isinittis hin baay'isu wanni ta'ame kana ammas intalattiin tuni birrii ishiirra erga nyaateetti kunoo bilookii ofirraa godhee ishiin garatti garagartu dhabdeet kana kilooreksii kana dhugdee duuteedhanii irraan baanee jirteedhanii jireenya ishiitiif abdiin godhanne akkanatti mana yaalaa kunoo guyyaa sadaffaa ishiitti jirti. Warri beektan hin beektan ta'a. Ani jechuun maqaan ishii Diboora jedhanii. Ani Itoophiyaattis biyya eessaa akka ishiin taate hin beeku. Ammallee irran deebi'ee isinitti himaa shamarran dhiiraaf birrii hin ergina. Maalummaa isaatiif dhiiraaf birrii ergitan? Yoo birrii ergitaniif malee ittiin heerumtan immoo hin heeruminaa yoo akkanatti ol dhaabadhaa hafaa yoo akkas ta'e yoo birrii isinirraa nyaatan malee isin fuunu jedhan jaran baramaantu dhufaa jira yaa Rabbi. Ani isinitti hin dheeressu wanni kana na fide kana ammallee irra deddeebi'ee wanni isinitti himuu dhiira feesbuuk irraan walitti wal jaalattani birrii hin erginaafi. Hin erginaafi birrii arguufi miti garaa kee itti baastee hin himatin dhiiratti baqa. Dhiirri tokko jira. Gaariinis jira badaanis akkuma argaa jirtan kana kanu. Waan kana ta'eef hadhaaf ani isinitti hin dheeressu wanni haasan silaa baay'eedha. Kanaafuu irraa of eegaa isin jechuu barbaade tananii. Warroonni gara haarawaa taatanii gara yuutuubii chaanaalii kiyyaa dhuftanii sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenya ta'a. Waan isin silaa isin fayyadne yookaan mootiyyuu miidhaa isinirraan geessuu danda'uun isin biraan gahaa jechuu barbaade tananii warri tanaan dura na wajjin jirtan galatoomaa ulfaadha isin jedha. Galatoomaa.